Ansirraa fagaadhee jiraadhu salaala. Rakkina tammaattus gadi jedheen bula. Qaamaan si deebodhus abjuunis ilaala. Godaanee sinaafu gaaf rabbiin angala. Wanti fidee dhufuun kenna jaalala. Duraan dursee qopheessitootaa fi dhaggeeffattoota qophii Dambalii Jaalalaaf nagaan koo kan kabajaa bakka isin jirtanitti isin haa qaqqabu. Itti aansuudhaan kanan hedduu jaalladhu, kabajuu fi tokkittii koo kanan jechaan waa'ee kee ibsuu hin dandeenyeef bakka ati jirtutti nagaan koo si haa qaqqabu. Waa'ee kee haasa'ee jaalalan siif qabu ibsuudhaaf hedduu natti ulfaata. Maaliif yoo jettee ni beekta. Anaaf jettee waa hedduu dhabde. Anaaf jettee dararaa meeqa argite. Anaaf jettee silaa Waaqa nu uumetu nun ganneef malee lubbuu kee hanga dhabdutti anaaf dararamte. Anaafis ifatamtee, anaaf jettees gadi jettee wanjoo ergaramuu baattee anaaf hedduu dhiphatte. Kanaafuu jaalalan siif qabuu fi kabajaan ani siif qabu kan jechaan naaf ibsamee dhumu miti. Akkam naaf jirta haadhoo ko? Nagaa keetii? Jireenyu akkam sitti jira? Biyyaa koo yeroo hedduu qophii Dambalii Jaalalaa karaa raadiyoo OBN tamsa'u akka dhaggeeffattu wayita naa bilbiltu irra deddeebitee naaf himta. Har'as na dhagahaa jirta jedheen abdii qaba. Biyyaa koo seenaa kan koof kan kee kaasee fixuudhaaf hedduu cima. Ni ulfaata. Yeroonis nun ga'u. Garuu ammoo gabaabseen oolmaa kee isa tanaaf oolte kaasuuf yaala. Anaaf ati maatii harka qalleeyyiirraa lama taanee dhalannedha. Yeroon akkas jedhu obboleessa dhiiraas obboleettii kan biraas hin qabnu. Anumaaf situ obbolaa hangafaaf quxusuu waliif ta'ee dhalate. Ergasiis hanga dandeenye barnoota keenyas barachaa maatii keenya harka qalleeyyii ta'anis deeggaraa hanga kutaa 10tti wal faana baranne. Ergasii carraan adda nu baase. Anaaf qormaanni kutaa 10ffaa naaf milkaa'e. Kee garuu milkaa'uu dadhabe. Ergasiis ati gara biyya alaa deemee hojii hojjedheen ati akka ati barnoota kee barattuuf si deeggaraa, maatii keenyaafis jireenya isaanii fooyyessinaa naan jette. Ani garuu lakki hin ta'u, asumaa hojii arganne hojjechaa yoo kan guyyaa nuu mijachuu baate barnoota galgalaa barannaan siin jedhe. Ani akka ati koolleejjii seentu barbaadeen ture. Ati garuu yaada koo tole naaf hin jenne. Akkuma murteeffatte sana haala hundumaa xumurattee gara biyya Beeruutitti deemuuf qophii xumurte. Ji'oota muraasaa booddees nagaa nutti dhaammattee deemte. Erga achi geessees anaaf maatii koo bilbiltee nu jajjabeessaa rakkoo sirra ga'e hundumaayyuu osoo nutti hin himatiin kolfitee taphattee unuun gammachiista. Maal kana qofaree isa ifatamtee hedduu itti dadhabdee argattu hundumaas gara keenyatti guduunfita. Ofii kee dadhabdee nu gargaaraa jiruu keenyas fooyyessaa anas barnoota koo akkan itti fufu na taasiste. Garuu ammoo biyyaa kiyya waan nuti hin eegnetu nu mudate. Innis akkasi dhibee balaafamaa kan hedduun dhaga'uuf waa'ee isaa namatti hin tolle vaayirasii koroonaatu siitii turtii biyya alaatii qabdu na ga'aa jettee xumurattee fuula ifaatiin ana haadha oggee tokkittii fi haadha keenyaaf abbaa keenya warra unu malee hin qabne sana gammachiisuuf fuula kee gara biyyaatti naanneffattee siitii ji'a lakkaa'aa jiru gidduutti ammoo dhibeen kun dhufee akka ati unuun dhuftee hin arginee fi nutis ammoo ija kee waggaa hedduu dheebonne sana akka nuti hin argine nu taasise. Biyyaa kiyya nu wal malee hin qabnu, anis nagaa koo taanaan nan siif dhufaa isati naan jettetu akka waan yeroo hedduu ati akkas naan jechaa na waliin deemtuutti seenaa ta'ee gurra koorra natti iyya. Sana yeroo yaadu garaatu na boora'a. Ammas abdiin kutu. Yoo fedha Waaqaa ta'e dhibeen kun addunyaa kanarraa badee atis gara biyya jaallattuu fi haadha koof abbaa koo anaaf siin malee hin qabne, ana haadhoo kee tokkittii kee siin malee hin qabneetti nagaan dhufta ta'a. Maaltu beeka? Hangasittuu Waaqa dachee kanaaf lafa kana uumen sii kadhadha. Atis jabaadhu, hin raafamiin, hin dhiphatiin. Bilbilaan ammoo nurraa hin fagaatiin. Wanti dhageenyu hunduu nu yaaddessa waan ta'eef nutis hedduu siif dhiphanna. Yaa Waaqa ati nagaan nuu fidii, tokkittii koo ija nagaa wal nu agarsiisii jedheen uumaa kootti boo'a. Atis of eeggannoo cimsi. Obsi, wanti hin darbamne hin jiru. Iji nagaan wal nu haa arguu kan siin jettu ana obboleettii kee kan siin malee obboleessas obboleettiis hin qabne. Kan hedduu si jaallattuu fi si kabajju Baay'iseedha. Magaalaa Naqqamtee irraa haadhoo koo kanan hedduu jaalladhu kan biyya Beeruutitti argamtu biyya isheedhaaf bakka jirtutti. An sirraa fagaadhee jiraadhu salaala. Rakkinna tammaatus gadi jedheen bula. Qaama si dheebodhus abjuunis ilaala. Godaane sinaafu gaaf rabbiin angala. Si fidee dhufuun kenna jaalala.